Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkam jirtan nagee qabdanii Roozaa welcome to my channel afaan faranjiitiin dubbadhu. Afaan faranjiitiin dubbadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi kabajamtoota kan jaarsi keetii moo kan keetiin? Kiyya haatis. Keetii? Wayi. Kan kennu isaa maqaan isaa? Hin beekan. Sumaraa dhugaa dhammaati. Daawwattoota kee dhiifaman dagadhe wallaahi laziin kan. Astoofirullaa Wallaahi dagadhe. Bas hin jiraa bira ammatti yaade hin dagadhe. Ayyee yaadadhu tafi. Siraa. Wallaahi yaadatu yaaduu amma ilaa 15 dhadhaatu Ana yaada. haadha eenyuti? Haadha eenyuti? Haadha Makaanus fa'a. Makaanus hin jira. Eehaa. Wallaahi Wayi. daawwattoota Makaanus. Astoofirullaa rabbi shaalaan kiyya maqaan beektu ayyee. Kaawwanni sun kaayasini. Kam? Waa'ee inni oolan? Eh. Kayaasa. Ayyuwa. Kalaas Ummu Kaanis daawwattoota fi kabajamtoota Ummu Kaanis amma yaadadhee jira siman yaadachiise. Ani maqaan jaadhee nuti naan jette akkasii yaadadhe. Akkasii daawwattoota Ummu Kaanis haadha dhufneetiin hin jirra waan isin yaamti kan hin beeku. Eessa badde Roozaa? Ani moo. Ani kaawwallaa gara baadiyyaa kana deeme. Baadiyyaa keessa aannan horiitii fi aadaa fi shankooraa fi waa meeqa nyaachuu jirti isiin akkuma nama Turkiyaa dhaqee Turkiyaa irraa Yemenitti deebi'e Itoophiyaatti deebi'eetii maaliif Yemenitti deebi'eetii miti Turkiyaa hogguu baadiyyaatiin irraa kaatee Turkiyaa dheeyite amma nuuf amma fakkeenyaaf baadiyyaa sanaan naaf Turkiyaadha. Sanaamu. Laa baadiyyaa dheeyitee biraa dhufte sana. Turkiyaa. Turkiyaa dhaqee. Faras Turkiyaa deemuun oolamu. Turkiyaa wayii taa'u barammaati. Akkasuma? Tuma deemu deemtaas imma gisee deemtus. Inshallah eega deemuu deemaa. Hedduun baadiyyaa jaaladha waan hin baadiyyaa jaaladhuuf Turkiyaa caalaa isiin natti tolaa jechuudha. Akkuma mata duree deeggartan hordoftoota fi komentoota keenya gaafiilee 10 inshaallah yeroo nutti hin dheerenne isii gaafachuudhaaf gaafii mataa keessan isin gaafattan takka hordoftoota osoo hin taane akka dhuunfaa kiyyatti gaafiin toltaniin ani siif qopheesse. Ashhadu laa ilaaha illallah. Dilas illee. Nama jiruu qabu nullee margattu amma telefoon akka nurratti hin darreen. Amina. Hoo. Dhiifama gaa hordoftoota keenya iddumaan harka kun qallateetiin sa'a uffadhee dhufee furdatti ni furdisa jee. Furdisuu barbaadde jirtu Ayyoo. kaameraa dhaabdee sa'a barbaadde uffatte. Sa'a barbaadeetiin uffadhee dhufee akkanumatti natti filaaleetiin ittiin Daawwattoota bareedne. kiyyee jedhe isa daawwattoota. Tokkuma daawwattoota walumaa qabna. Walumaa qabna isa. Warri yemen jiru kun hundi hordoftoonni keenya Tokko. tokkuma. Hayyee hordoftoota fi kabajamtoota keenya gaafiileen gaafachuu deemaa jechuudha Roozaatu barraan tana isinii qabee isinii fidee. Bismillahirrahmanirrahiim. Gaafiin ta'e takkaffaa maal jetti Roozaa? Ayyee. Gizee gabbaatu alatti mikiyaaja daruurii dibattee gabbuu qabda moo dhiistee mikiyaajaan ala bahuu filatta? Ani moo ani irra caala mikiyaaj dibachuu fedhu. Wanni ani dibachuu fedhu kuula. Kuula dibachuu fedha. Kuulli sunnaadha akka shanitti. Kuula diin dibadha. Ka as gubbaatiif kan dibachuun fedha. Yoo nama bira dhaqu qofaan dibadha malee yoo akkanuma waan gabbee jechuudha hin dibadhu mikiyaaj. Naaf hin ta'u. Mikiyaajin feetu jechuun kuula qofa filatta. Egaa hedduu bareedaadha. Lannuu kuulli akka shari'aatti illee sunnaadha. Mikiyaaja dibatanii immoo ala bahuun hedduu xiqqishoo ni ulfaata. Okay, gizee hirriba irraa kaatu akkamitti filaatta gaafiin itti aanu? Akkam. Oguu hirriba irraa kaatu. Bareedduudha moo fitteeti fi fokkottuudha moo gizee Akkana jira gizee laa. daawwititti filaatta. Akkana jira laa. Mataa kana dhaabee nama hin fakkaadhu. Ayi. Wallaa akka tokko tokko hin jira laal hin jiraami. Osuma hamma of mastaawatitti filaaleen ture mataa waan hundi kee osoo of hin argin fuula kee dhiqadhee hundi dhiqadhee of ilaala malee jiruu hin qabu kaadhaan ilaalee isaa yeroo sana. Okay, if sodaatte jechuun oguu hirriba Bakka irraa kaatu. sirrii miti yeroo hirribaa kaan dhugatti wallaa sirrii. If sodaatan. Saa? Eh. Wallaa dhugaa keenya. Nuti faa warri mataa jajjabaatu kan mataa keenya jechuudha. Araba rabbi yoo taate. Sanuma mataa dheeraa osoo qabu qabu. Okay, gaafii sadaffaa Roozaa. Dhiira ta'uu dhiira dhiira silaan dhiira ta'ee jettee takkaa ni beektaa? Dhiira silaa ta'e moo hin beekaa hin jee hin yaada garuu alhamdulillah ergaan dhalaa ta'e garuu maal godhanii wanni godhu hin jiru garuu yaadeetiin hin jiru. Maalirraa yaaduu dandeesse? Maalirraa yaaduu Osoo dandeesse? dhiira ta'e dhalaa takka ittiin nammisu. Akkam goota Roozaa? Innis Akkam nama gooti dhiirti? bakka hin jiraami. Osoo dhiira ta'e jira. Dilaa addunyaa jirtana dilaa du'aa argaa hin babbareeddii biroon kutuu hin jira. Takkaa isii biroon kuttu jechuudha. Hanga taqqastuu. Akkasuma biroon kutuu jedha. Okay, gaaffii itti aantu ta'an afuraffaadhaatiin fakkaatee yoo jaarsa kee akkasii dhahu ni eeyyamta. No wallaan na yommuu ni bu'a. Hin boochu. Wallaan sanii miti. Yoo na dhahurra na arrabsuu irra na tumuu naa wayya. Jecha takkitti roozaan akkana naa jechuudha yoo inni tumee cicciree na kaa'e adiin fayyaa bire jechi sun abadan numa qabri galaan malee hin fayyuan. Wala dhuguma an keessattuu tana maatiin adda. Saniifoo akka badala si arrabsu si tumuu san irra Na filattaa. arrabsuura na arrabsuura na tumuraa wayyaan Si tumuu san irra filattaa jechuudha. Basoo na tumee suutan jiraami guddisee osoo hin ta'in. Okay. Hayyee hiriyaa takka yoo qabaatte shamarranii hiriyaa takka yoo qabaatte hiriyaan san nama sirra dandeettii qabu nama sirra waa hundaan bilchaataa nama sirra qabeenyaas qabu nama sirra jaarsa gaariis qabu yoo kan ta'u taate itti ni naafta. Inni naaf. Wallaahi. Isiin boona malee wallaahi lazim inni naaf. Yaa rabbi lalli akkas naa godhi jedha malee. Ka isiisu waan kiyya hin taane waan beekuuf maaltu na yaabsisa inni naaf. Inni naaftu jechuudha. Okay. Hayyee nama sirra bareedu tokko yoo agarte maal jettaan? Bakka namni kun hin bareeda maashaallah jedheetiin hin bira kutu. Namni sanni bareedaa ittee ni dubbatte jechuudha. Hin dubbata wayii micoosuu walaa micaasuu hin bareeda hin jedhasa. Garuu jiraa miti wanni wayii bareedina isaa sun keetaa. Miti jettuu hunduu maashaallah baga rabbuma sii kenne jetuma. Wanaas. Okay, ati nama gaariidha jechuudha beekee gaama sanumarraa. Nama gaariidha lammaan. Hayyee Roozaa yeroo meeqa jaalatti si qabde? Abbo wallaahi erga biyya kanarratti na qabde. Isaan waan beeku hin jeen gaa Roozaa. Isaan waan beeku qofa naan hin jeen. Jaalalti na qabu immoo jaalalti immoo jechuun nama hin qabne nama jirti. Laa yeroo meeqa si qabde? Nama hunda ni Meeqa? qabdi. Abboon yeroo hedduu Jaalala jaalala akka nama firraa san osoo hin ta'in jaalalti. jaalalti dhugaa. Ani dhugaa hoositti yeroo duraaniitiif bas jaalala isaa itti safaaxaa ture beektee bakka jaalala tun jaalalumaa namni akkamiin nama jaalataa jechuun namni namaan jiru kana hin saddaqoo namni akkamiin nama jaalata jaalalummaan tun maalidhaa ture garuu na qabdee jirti. Tana meeqa? Lama. Ta dhugaa tana lama si Wallaahi qabde. azim tara dhugaa tara lama qofa na qabde bakka achi gara kan dhiise lachuu massa'ee jira. Lachuu masaalee jirta Masaalee. jaalalti dhugaa isa ogguma lama si qabde lameen san Sanumaa booda sitti massa'ee sin jira deebine. karaa amma mootu kalaas waa'ee jaalalaatu dhagahuun fadhu. Okay Roozaa saayibban ta'e ta keessa jaalattu qabdu immoo hunda akkuma walii galan ni jaalatta. Keessa jaaladhuun qaba. Hunda akka walii galatti sin jaalatta. Guutuun nama jaaladhaa waa aslan. Bas hin jiraami namni tokko tokko kan keessa jaalattu qabda. Okay. Silaa bakka takka fagoo takka deemuu yaadaa qabaatte. Yaani rixlaa takka bashannanaa bakka takka fursaa qabaatte bakka takka deemuudhaaf eenyuuf hojii fuuta? Hiriyaa keessaa kolonii. Kullani Allah yakhrib beeti anaan ilmooti sanii fana hin jiini haraam kidaa. Laa haqa yoo dubbata irra jirtii mire. Nama hundaa nama fuudhaa garuu yoo haqa waan takka haqa dubbattu yaa mire. Wallaa akkasii. Ayyee bakkuma sana osoo jirtu warra keessan caalaa warra keessan amma hafuutu kullanidha jechuudha. Kullani filatte. Namni hundi ni beeka akka ati kullanii jaalattu nurraa kaase jechuudha. Akka isin wal jaalattan akka ati kullanii jaalattu qofa osoo hin ta'in akka kullaniis caalchistees jaalattu rabboolee isin haadhiisu. Hayyee kan itti aanu bakkuma san raxiluma sana osoo jirtu warra keessan booda warra keessan kan ta'in jechuudha. Egaa warra keessan yaaddee fitte booda eenyu yaadda? Jaalallee fiicha. Hin jenne. Laa hin baasa kaa hin baasa kaa. Gaafa saree. Akkasitti nama ta'a. Akkasii nama ta'a isin. Okay, namni sammuu ta'e keessaa yeroo takka si hin banne eenyu? Yeroo hunda namni itti yaaddu. Bas akkam. Nama yeroo hunda yaaddu guyyarraa yaani sa'aatii 24 yaaddu osoo hin ta'in guyyarraa osoo isa hin yaadne noortu. Nama keenya keessaa namuma haa ta'e keessaa Nama fedhe ka sammuu ta'e keessaa si hin banne. Hin boo'in gaama Roozaa. Wallaahi dhuguma yaadaa barbaachaa wallaahi yaada sirri yaadu. Wallaahi nu hundinuma yaadna. Rabbiin biyya irraa salphisu. Kalaas. Wallaahi bas yaada wallaahi yeroo hundaa yaada sisan hin beekneen. Saa wallaahi. Nu hundinuma yaadna wallaahi nam boochisina ammaan tana jirkeenya maaf keessan dorgu jiru. Nam boochisini. Wallaahi Roozaan dhugaa himuudhaaf yeroo waa'ee yeroo Hacaaluu agartee hedduu takka gadditi hedduu takka boochi. Kennaa Hacaaluu qabdu yoo kan ta'e hogguma san boochi. Ani gaafii kana silaas gaafachuu baadhee garuu biraa filatte jeetii yaade wallaa namni hoggooti yaaddu. Wallaahi yaada yeroo hundaa bakka an yaada sisan hin beekne wallaahi keessa hin banne. Kalaas adii. Hayya. Kalaas dhiifama. Laa laa rakkoon qabu wallaahi. Wallaahi dhiifama. Si boochisuu xiyyaaf dhiifama naa godhi. Boo'insaan dhufa ji'a abadan manaa waan nutti yaadne beetee gaaffii deebii kana keessa. Akka namni ati yeroo hunda yaaddu Hacaaluudha. Hacaaluun ilmaan Oromoo hundaaf qaaliidha. Rabbiin biyya irraa haa salphisu. Nama Oromoo kan ta'e hundaaf qaaliidha. Saniifuu karaa gaaffii keenya kan biraa haa dabarru siin ja'a. Friendiin kee kaati jaalattu. Siin jaaladha laakiin siin fuudhuu yoo siin jee maali deebiin? Bakka nan jaallatu qaba. Walla. Hacaaluun si boochisee amma gaaffii nuti. Dagatee. Miskiina takka taatee bakka nan jaalatu kaayee. Yoo jaalalleen kiyya nan jaalanne jechuun fakkeenyaaf amma si jaaladha nan jaa. Garuu siif nan fuudhu. Deeshinii faayidaan isaa. Siin jaaladha garuu siin fuudhu siin jaa'e. Bakka maaliif na jaalata ree kan nan fuudhu na dhiisu malee. Siin jaalatu jechuun. Akka jaalala dhugaa nan qabu jechuudha. Ta biraa qabaa nan jiraa na ammootu ta'u wanni na godhee. Si godhee booda ta biraa fuudhan adeera. Wanta akkasii hin jiru. Gaaffiin itti aantu silaa wanni aakhir marraa si wanni yeroo ittiin dhumaati maali jecha boocheedha. Laakiin kun agartanii jirtan beekte amma Hacaaluu jecha boochee. Maaltutu si boochiseedha silaa gaaffiin nan qabu itti aantu. Silaa ati ammaa si boobaatte sin gaafadha ture. Laakiin asittuu boochee sababni si boochise Hacaaluudha jechuudha. Waan inni irraa gaafadhu hin qabu biraan kutaa. Okay. Namni wanni saayibban jidduu jechuudha. Saayibban dhalaa fi dhiiraa osoo hin ta'in siifi namni tokko dhiirti. Dhiiraa fi dhalaan saayiba ta'uu ni danda'anii walumaa galatti. Beeku nutti fakkaanne ani hedduun agarree dhiiraaf dhala saayiba. Dhiira saayiba takka hin godhanne. Ani hin godhanne wallaahi. Hin godhannees dhiiraa fi dhalaan saayiba ta'uu ni danda'anii jettee akka mataa kan keetitti akka nama tokkotti. Mumkin rabbiin tokko waliif nama tokko hin jiraanne nama tokko walii galchuu danda'a. Saayiba ta'uu illee mala garuu ani saayiba dhiiraa godhadhee hin qabu. Ani garuu akka mataa kiyyatti saayiba waliin ta'anii jaalallee saayibuma san keessa jaalallee. Kun akkasii waliin dhufanii. Amma osuma saayiba ta'an keessa fiilimiin ilaalaa jaalaluma dhufa jaalaluma dhufa malee. Saayiba waliin jaaniituma sadii gatii ahmiihaa maarreen godhaaniin eegaa mirqishoo kana kana Booda kalaas jaalalli qaba. Booda jaalalli walirraa qaba. Malee hin jiran itti fakkaatu. Ayyoo saniifuu saayibaa fi dhalaa fi dhiira hedduu saayibummaan ni jirti. Tajaajila booda hin jijjiiramne jee akka kiyyatti itti namanuu atillee itti namantu jechuudha. Okay. Gaafii kana sin gaafadhu ammas waan biraa yoo boochee hin beeku. Wanni ati godhuu yaadaa qabdu silaa wanni kun naa ta'e jettee yeroo hunda yaaddu maali? Akka wanni hin godha jedhee yaadu. Jireenya kan keessa silaa waan takka waan kana silaa naa ta'e silaan danda'e ammumatti waan kana godhadhaa jettee yaaddu. Ofii kiyyaamu. Akka mustaqbala keetii tokko jireenya kee kan fuulduraa takkatti silaa wanni kun amma naa ta'e godhuu yaadaa qabda silaa garuu yeroo san turu baatee amma naa ta'e jettee yaaddu. Ameerikaa deemu. Mee wallaahi ji. Ameerikaa wallaahi sodee beelmaa. Tanuma. Tanuma. Way wallaahi laaftuudha nan si ofa khalaas. Dhaqeetiin ispoonsara sirraa ta'a akkam jetta? Taa'ee mustariyaa namayyuu jaalatanii hin kijibanii wallaahi ana an dhuguma namatti himaa beektaa. Anis dhuguma namatti Ijoollee su'uuti jirtu hin jiran nam tokko tokko kun namaan jaanii akkuma himaa hin jaalan moota sani jaala. Isaan suutii amma silaa makiinaa asis ergina awlaa tana dura gabbee horii makaanus Eessu daandii suutii deemu. Qoru. Sodaan achittuu abadan hin fedhu horuwan. Maaliif suudii tana biitti arabaa biyyuma arabaa tanii keessa dhuftunis biyya arabaati wal caaltii garuu jireenyaaf akka fedhe ta'uu yamanii. Garuu achi osoo wal caaltu wanni yamanii geettu hin jiru. Ijoollee suudiitu wal lamaan jiran beektaa? Wayi yamanii firii taatanii jiraatan isin bira dhufna jaanii nuti illee achi dhaqna jenna isaan illee isin bira dhufna. Wallaahi garuu wanta akka achiin dhaqee Ayyaada yeroo takka hin ka'a jedheetu sodaadhe gara. Wallaahi. Wallaahi qabama jedhee sodaadhe. Ani dhugaa rabbi yaadeen beeku dhaqullee hin fedhu. Micooti hiriyaa ta'e takka jiraata uffata aadaa sana ergite. Isiisantu koonnaan jette yeroo hundaa isiisan arguu fedha beekte. Kalaas na hin taane haa. Okay. Gaaffiin keenya kan itti aanu wanni ati gootee silaa godhu baadheetti ishee nutti himan. Nama tokko jaaladhee yeroon dhabu osoo isa san jaalachuu baadheen jira. Wallaahi namni hundi tun namni hundi numa ja'a. Wallaahi kanuma wanni an jee ani seena uummatii keessa amma fakkeenyaaf mucaa nama tokko hoo jaaladhe yoo isa san irraa gore maaluma isa san jaaladhu naan jee sammuu sana laal. Iyyaachisaa ittumaa osoo danda'e. Maaliif isa san jaalatta jettee gaafii sitta. Gaafii sitta. Laakiin tarabbii malee hin taatu. Tarabbii malee ta'u bas garuu gaafii natti nama isa maaltu na jaalachise akkanii gaa yeroo sana akkamii akka ta'e yaada. Okay. Okay. Yaadannoo keessaa yaadannoo nati irraanfachuu feetu. Kan irraanfachuu fedhu moo yaaddadhu? Kan irraanfachuu feetu silaa wanni akkanaa tana silaa irraanfadhee waan ati hedduu tokko. Wallaahi yaadannoo jechuun hedduudha. Bakka an jiraa miree wanni akkana kan hin irraanfadhaa jedhe kaa inni kaan immoo jaalatan kasun. Nama jaalatanii sunis wayi jaalalti tun cinqii qabdi. Sunis nama jaalatanii kanas nama kanan ariin irraanfadha jetteetiin of jajjabeessa of jajjabeessa tokko tokko hin jiraa miree karaa inni deemu hin deemu ka bakka isaa bilbili isaa bilee godhuufaa yaaddaa akka inni maqaa isin dhoofniif yaaddaa hedduu yaadda nama kana irraanfachuuf jecha beeka suuraa isaa hunda bilee goota. Kana fa'a. Kana fa'a yaadda isaa. Kan lola warte. Dubbiin warri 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 abbaa manaa hin qabne gaa yaadan yaadni isaanii jaalaluma beete jaalalumaa fi jaalaluma irratti hundaa'a dhugaa himuudhaaf jechuudha hundi akkasuma. Okay wanni ati silaa waan kana godhee jettee waan takka ka dabare takka ka godhuu dhiiste silaa waan san godhee jettee isheenessi. Silaa waan san godhee bakka amma sunillee jaalaluma walaa qabata. Nama tokkoon jaaladhaan bire bakka osoo nama san akka wakka isaan aarsa jiraadhe osoo isa isa san aarsuu baadheen jira. Hundi jaalaluma irratti hundaa'a. Jaalaluma hundaa'a. Malee waan biraa wanti an godhee nas dhabee hin jiru. Wallaahi laazim jaalalti tun. Okay. Hayyee nama jaalatu tokko dura boo'uun kee dadhabummaa jaama moo jireenya? Bas of qabuu hin dandeettu aarti. Dhugaa sitti maami fakkeenyaaf waan namni tokko si aarsi ani fa'aa keessattuu imimmaan qabatu hin danda'u. Dhugaa dhimma bu'aa beekta. Ay wallaahi Ani maashaallah. sanii miti akkasuma. Amma manattu warri ollaa kennaa fa'a abbaa dhanu dabbara yeroo isaa bira dhaqanii dhufan. Ani quba hin qabu odaa isaan na boochisuu deemanii beeka. Wanni kun akkana numan bu'aa isaanii taa'anii haasaan kana dhiirri kana keessatti boo'icha. Addaan kutu. Dhuguma gaafa dabbaraman abbaa roozaa boochifne ani na bira dhufan. Maaliif illee hin bu'a. Ani amma fakkeenyaaf salaan nama kana hoo jaaladha jechuudha. Kanaas yoo aare numan bu'a. Yoo jaaladhes dhabee yookaan inni sun waan naan jee. Osuma nama kana wajjin taa'ee haasa'u nagattuu waan badaa tokko naan jee numan bu'a. Dagatee namni kun qalbii waa sin jedhame qalbii numan numan bu'a. Okay fakkeenya akkamiin namaa goota? Jaalallee fi dura boo'uun dadhabina moo jabeenya? Jaalallee ofii duratti boo'uun bareedaa miti. Maaliif illee bareeda yoo ta'e fakkeenyaaf inni kun isa bira taa'eetiin amma boo'ee hin hije kanaas isiin tun na jaalatti akka nama nama kiiloo of kaasee nama san kiiloo gabbuusa. Garuu siiriis yoo inni sitti fuulitti guure atillee fuulitti guuri laal maqaa isaan dhahin akkasi jaalalchi nama qabdi malee tenna ta'anii jala boonaan habiibii kee koo jennaan waan takka badaa wallaahi. Wanta akkasii sun immoo jaalalaa miti. Inni illee sitti boona. Dhalaan illee akkasuma dhiira boonti. Amma nuti anan akka mataa kiyyaatti wallaahi aziim nama wajjin haasa'u kana keessaa jechuudha. Kan dhiira na boontu malee dhiira guyyaa kana dhibba naa bilbiltu argama isaaniitu hin fedhu. Isaan jaalalaaf naa bilbilanii argama isaaniitu hin fedhu. Dhaggeeffadhaa yaa warra roozaa dubbistan. Yaa warra roozaa dubbistan. Dhuguma walla naa bilbilanii jaal gowwaa gowwaan fa'a. Namarraan kutuu ka. Dhiirti akkasuma dhiira natti fakkaatu as wallaahi lazima akka mataa dhiira natti boontu gartee dhiirri si taatu. Yeroo takka takka si bilbiltu. Yeroo takka yookiin torba yeroo takka si bilbiltu hin duutaa'u yaadde. Wallaahi jee. Khalaas jaalala fakkeenya irraa fudhadhaa gayaa. Malee amma galgala si bilbilee tokko tokko hirribaa si kaase kun jaalalaa miti kun. Ani amma fakkeenyaaf gaafa dalagaa hin qabne ittiin dabbarama jedhee wajjin haasa'uu hin danda'a. Akkasii sanii garuu jaalala sammuu kee keessa hin jirtu. Jaalalti hin jirtu. Yeroo ta'e itti dabarsu. Yeroo ta'e itti dabarsu ta'e malee akkasii yeroo dhibbanaa bilbilu sun jaalalaa miti. Taragaaga'uu qaba. Anuun beeku taragaaggii ta'uu qaba. Suutu suutaan bilbilaa faaya warri roozaa jaalattan. Laakiin nama hundaa wallaahi dhugaa. Osoo roozaa qofan ta'e nama fakkeenyaaf dubbiin tun akkamiin beektani yoo namni tokko kasi jaalatu ta'e sila akka seeratti nama si jaalatu jaalachuu qabda. Egaa nama akkasitti si maraatu kaati isin jaalanne san nama saniitu jireenya kee yoo isaa hojii ooftallee turle inni maaliif jaalalti tasaati itti irra ulfaattuudha. Laakiin madirii qalbiin tun eenyu si jaalatti nama siif qaaleessu nama sirraaf qaaleessu mush dhiira qofa osoo hin ta'in shamarran akkasuma. Eeyyoo dhiirtillee akkasuma dhalaa isaa 24tti bilbiltee habiibi kiyya yaa qalbii kiyya yaa qalbii kiyya siif hin du'eettu san yaa maaliyyoo hedduu san dhugaa himuudhaaf wallaahi dhiirtilleen akkasumatti akka waan isiin tun harka isaa keessa galtee jirtu kaashaangullitti takka laala. Saniifuu akkasitti hedduu jaalala ja'anii isaa 24 biizii ol godhuun gaarii miti. Faayidaa miti sun jaalala hin jedhamu. Maaliif jaalalli dhugaa yoo taate bakka suutuma suuta wal dhufanii suutuma suuta wal jaalachuu malee hirriba wal dhoogganii sa'aa dalagaa walirraa dabarsanii ayi naqaa biyya achi naqabee sun. Okay yeroo gaafin itti aantu nama amma jireenya kee keessa yeroo keessa yoo aaree hedduu qabaatte namni hogguu inni si bilbilee jecha tokko siin jee tokko faltuuf. Kuulanii. Wallahi. Yoo yaa Rabbi eessaa baana hin haamsista wallah. Amma tilma kana jaalattani? Wallahi isin jechuun nuti diraamaa irratti waliin barre jalqaba gaafa biyya kana dhufu isin haasatti isittuu jechuudha. Akka nama tokkotti magaalaa tana dabarsiisee waan tokko naggarsiistee ofinna qabdee maal jettee bas yeroo diraamaa kanarra waliin barre naaf kuleen turu wal barre jechuudha. Amma ta'an meeqaaf deemna jechuudha. Bakka hin jiraanne xabiyaan keenya walii gale. Waan feene waliin jennaa, wal lollaa, wal arrabsinaa, kanas waluma dubbifna. Waliif faraddaa. Ani faa obsuu hin danda'u. Yoo waa akka isaa wali aarreewu yoo hin bilbiliniif sammuun nan dalagu waa gate mana keessa deemuu waa barbaadu. Akkuma fireendiiti jechuudha akka jaalladhu. Walaas akkuma fireendiiti. Wallah laazim. Okay. Gaafiin amma tanii silaanii qopheeffadhe dhumattee jirti. Gaafii abbaa takka au lamaa si gaafadha. YouTuber himuun keessaa namni itti dinqisiifattu. Sa'iidi. Maashaallah. Nu hundinuu Sa'iiduma. Maaliif ree? Sa'iid jechuun mata duree kan jechuudha. Dhugaadha isaa? Saa. Wallaan aziin bakka Sa'iid galata hunda qaba. Galata guddaa qaba Sa'iidii. Mumkin inni nu bira jiraaf osoo hin taane inni biyya kana jiraaf osoo hin taane namni hunduu galata qaba. Keessattuu garuu ka Sa'iid adda jechuudha. Ka Sa'iid Ka Sa'iidii adda wallaahi. Adda daawwattoota umma kaanis adda galanni Sa'iidii akkatti deebi'ullee hin beekne akkatti kafalluufillee kafaluullee hin dandeenye inshaallah rabbiin nu haa qarqaaru jenna ka Sa'iid Saa walla nu hundinuu akkasuma. Maaliif YouTuber yeman kana keessatti namni YouTuber burqisiisee YouTuber uume eenyu inni Asiin yoo nu kan ga'ee gaafii Sa'iid. ta'u ta'e isa kanumaa YouTuber kana eegalchiisee jechuudha. Mata dureen keenya jechuudha. Aywa, isa. Abbaan keenya isa. Abbaan keenya isa rabbiin nageetti haa ta'u. Wallaahi. Rabbiin warra biyya hundatti akkanatti wal jaalatee hojii galu nu haa godhu. Inshaallah ya rabbi adda nuun baase wallaahi. Eh, Oo garuu addaan ta'e nu wal daganna sa. Wal hin dagannu wallaahi. Wammee walaa bilbilu wallaahi nama boo'uu deema. Nama boo'uu deema. Wallaahi sifin bilbila boo'e. Wallaahi laazim inni keessaafuu biyya yeman tana wajjin jiraate wajjin jiraachuu xabii akkanaa tana osoo hin ta'in keessaafuu YouTuber inni hanqee waliin dhufnee kana hojiif rabbi waliin nu barsiisee wal nu fide kana wal irraanfannaa biyya feene inni inni yaannu. Okay, warra shamarranii keessaa Warra shamarranii keessaa akkam? ka dinqisiifattu shamarran YouTuber shamarran yeman keessa Hedduudha wallaahi. kana sanitti ibsuu dandeessu. Kan nutti aaran qaama. Ni aarammi. Lafa yeman keessa nama sanii taa'e. Kullaniifaa jira. Laa fuulanii malee hedduu jira. Fuulanii malee hedduu jira. Akka ati iyyuu jirta humna afinaa fa'aan jiranii. Dhalaa hedduu jiru Sumayyaa fa'aa. Bakka Aminaa fa'aa. Dhalaa tana tana jedhee himuu hin danda'u hedduu jira wallaahi lazii. Malee kuulanii kuulanii gara kiyya gara wal jala nutti aanti malee mush Hojiidhaaf irratti hin qabdu. Hojiidhaaf mush nama nuun hundinuu hedduu jira garuu kan dhalaadhan. Kana kana hojii kun hundi manatti naarra ija boodee waan keessa nama isa daawwattoota mukaa. Ni haaranii dhiisi. Okay, hordoftootaa fi kabajamtoota qophiin keenya kan irraan tana roozaa qabee baadiyyaarraa dhuftee baadiyyattis deemuuf deemti jarjaraan jechuun haa galatoomti wallaahi yeroo isii naaf kennitee ka silaa deemuudhaaf jarjara qabdu ka hojjechuufis jarjara qabdu yeroo isii naaf kennitee dhuftee viidiyoo kana naa wajjin yeroo keetiif wallaahi hedduu takka Laa onnee umaara irraa kun jiru galatoomi. wallaahi umaara kun jiru bakka kana kanatti namni keenya wal bira dhaabate namni yoo sa'aatii man nu hanqate malee waan hunda waliin dalagu ati rakkoon jiru kun galatan barbaachisu mustariitiin. Okay, habibti hedduu takka galatoomiin siin jaa hordofsaa fi kabajamtoota kiyya. Gaafiilee kutaa kutaadhaan itti fufaa nama hundaa jechuudha. Nama hunda niin gaafadha waa'ee yeman keessa shamarranii fi dargaggeessa hin jedhu. Nama hunda gaafadheetiin kutaa kutaan kutaa kutaan ammoo waan garaa kunis akkuma narra guddatee jiruuf deddeemuus hin danda'u. Manuma taa'eetiin fiyyaama. Manuma taa'eetiin na koottaa jeeni bakkuma kana kaayee gaafiilee nama Garuu gaafaan bobbaasitu. deemu gaafaan deemuun daa'imni keessan deeme bara. Eh? Gaafaan lamuu deemu. Nam takkaa fi lama osoo hin ta'in daa'ima nama hedduutti deemu ta'a. Maashaallah Nam wallahi. jaha moo torbaa maashaallah Warra YouTuber keessaa bichaan ganaa sapiraayiz godhuu deeman laa. Aywa nama hedduudha. Obsumaan eeggaddaadha. Mushaana qofaa miti xiyya qofa malee. Mustariyaa qofa argitan malee nama hedduu ulfa qaba. Aywa. Saniifuu rabbiin nu hunda rabbiin guyyaa nagaa nuuf haa godhu. Gaafa atichi deettee asitti deebitetti ilmaan lafa jiran inshaalla. Waluma fuudhuuf dhufta. Waluma fuudheetiin Silaa manaa fi nu jala dararamtee illee numa feenaa laakiin rakkoon qabu. Deemee kan calaas carraadha. Adi rakkoon qabu waluma fuudhuuf dhufta. Hordoftaa fi kabajamtoota keenya qophiin keenya karraan tana roozaatu biyya wajjin qabannee dhufne kana fakkaata. Hanga qophii biraa takka immoo sagantaa biraa ta'us uuma fedheen kanuma kutaa kutaa naaf mijaa'ee kan jeetti walitti isin dhaabuuf walitti deebinu roozaatti galatoomni siin Ayee jaa. galatan barbaachisu ayee ka daawwattoota Jaallatamtootaaf kabajamtoota makaanus makaanus tunillee ammallee ganaa akkuma isinitti himni jirru kana olii gababboo hin dandeettu nama asitti affeertee yaamte asii nama jechuun nama akkanattu haasofsiisuun waan namni bahiyyuu ilaaluun waan tokko nama hundaafuu barnoota ta'a beekaa irraa barachuu dandeettanii. Akkasumatti waan barbaaddanii isin biraan geetti isii tana baay'ee akkuma namni hundi jaalatan illee wallahi akkasuma jalannanii nama kabajaa qabdi nama jaalatamtudha. Bira dhaabbaddaa subscribe godhaa fi jajjabeessaa 100,000 gaafii lala yeroo an baadiyyaas deemu 100,000 ta'uu qabdaati. Inshaallah. Inshaallah. Akkasii daawwattoota umma kaanus assalaamu alaikum. Hanga viidiyoo biraatti wal deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nagayaan dhaqiitii nagayaan nu qottu. Tamam.